Soomana keessa hiree Rabbi namaa baase. Qaalina sooma keessa jiru, barakaa Rabbiin sooma keessa taa'e haga tokko irraa dubbannee dabarsine. Har'a immoo haga tokko itti fufna, insha Allahu ta'ala. Fadaa'ila soomanaa keessaa: الصيام جنة من النار. Soomni gaachena wanti ka waraana namarraa oolu. Akkasuma gartanii soomnillee ibidda Rabbii guyyaa qiyaamaa sirraa dhowwaa. كما روى الإمام أحمد بسند صحيح في مسنده عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصيام أو الصوم جنة يستجن بها العبد من النار يوم القيامة. الصوم جنة، صومني gaachana، يستجن بها العبد من النار، ka garbichi guyyaa qiyaamaa ibidda isa nyaaturraa tikfatuun. Ibiddi kunis waan ajaa'ibaati. Guyyaa qiyaamaa akka hadiisa sahiyaa keessatti dhufee jiru fuula qabdi, arraba qabdi, in haasofti. Ibiddi hundi jahannam kun Rabbiin Quraanatti maal jedhe? كلا إنها لظى نزاعة للشوى. Maal tansa? تدعو من أدبر. تدعو من أدبر وتولى. وتولى. An salphadheera jedhee kan akka dugdarra kaatee beekullee fiigde eessa dhaqxaa? Takka kan kooti fuutee lakkuu eessatti deemtaa? Itti lallabdee waamtee biddi maaliif biddee gartee afaan baaftee dubbachuun maali faayidaan jennaan, zulmiidhaan hin qabamne namichi kun badii dhumanni hojjate saniini itti kafalamee ragaan itti bahee ibiddinuu isa yaamti. Wanni guyyaa qiyaamaa gabbahu hedduun isaa hissiyyuun jedha, waan zaahira mul'atu. Kuno hadiisa maas deemu keessatti maal argama? إن القرآن والصيام يشفعان لصاحبه يوم القيامة، فيقول الصوم: يا رب منعته الطعام والشراب. بها صحيح. صومني يا ربي يا nama kana nyaataaf dhugaatii dhowwee waa inni fedhu hundarraa abaduusaa hambise na araaramii fi fudhee deemaa jannata jiraatu. Ni haasawa jechuu, soomni zaahira bahe in mul'atas jechuu. Ibaadaan guyyaa qiyaamaa salaata keessa hammam gahaa agartaa, soomni kan keessa shafa'aa sii dhaabbataa agartaa, salaanni kan keessa shafa'aa sii dhaabbataa agartaa. Subhaanallah. Akkasuma gartee duuba hadiisa muttafaq alayhi keessatti rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam: من صام يوما في سبيل الله، namni karaa Rabbii keessatti guyyaa tokko bicha Rabbumaaf jecha soome, sooma sunnaa jedhu، بعد الله عن وجهه 70 خريفا. بعد الله، ربي فقس، عن وجهه أو بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. Amata 70 ibiddara Rabbi isa fageessa jechuun ma'anaan isaa ibiddumaa waliin argu jechuudha. Gaayaa wanni garii waan garii gaayaadhaaf dubbatama. إن تستغفر لهم 70 مرة، 70llee araaramana kadhattu jarattii munaafiqaa kanaan araaramuu jira Rabbi. Jarattii kufrii irratti duute kan 70llee yoo na gaafatu maal jechuu ma'anaan isaa? Rasuulli Rabbi immoo rahmatummaa isaanii guddina gaaf tokko istighfaara seenanii kadhatanii jennaan, 70llee na kadhattu siin araaramu, jarattii kanaan araaramu jenne Rabbiin jedhee numaatu jaan. 71 yoo godhe hoo jedhanii 70llee ati gootu ishiin jedhu jedhe malee, yoo 71 godhee dabarse nama godhaa fi nama araaramaa fi qajeelaan. Allahu akbar. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بالمؤمنين رؤوف رؤوف رحيم مثل عسير. الله هو الرؤوف الرحيم، صفة من صفاته واسم من أسمائه جل جلاله. ما فينا نراكم لأنه حبيبه وخليله جل ليس رؤوف رحيم برنامج محمد رؤوف رحيم ها؟ وإنك لعلى خلق عظيم لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن كنت مدمت وإن كاس تقلت أمنوا لجنة أبشر يا ربي وما عليك إلا البلاء. أتتوين كتبشي كتبشي سورة رجل سبحان الله. كان رسول الله عليه الصلاة والسلام رحمة الله عليه وسلم. كان رسول الله عليه الصلاة والسلام guyyaa tokko namni Rabbiif jecha soome fuula isaa waggaa 70 ibidda irraa Rabbi fageessa jechuun ibiddumaanuu waliin argu jechuudha. Kanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaam nama gartee guyyaa tokkittii soome ibidda irraa waggaa 70 si fageessa jechuun waaqu sii galaan yeroo kana 30 ramadaanaatu soomee qaba yaa Rabbi jettee. Ati guyyaa tokkoonuu waggaa 70 lafa keessa deema 30 harkaasii qaba yaa Rabbi. 30 kan kee guutuudha. 30 kan kee haqqi isaa guutteetta. Ijaan soomtee, garaan soomtee, qalbii soomtee, harkaan soomtee, arrabaan soomteetta. Sun egaa siif Rabbi kee jechuudha. Lammaffaan والصوم جنة من الشهوات. Akkuma ibidda irra nama dhowwu shahawaa irraallee junnaa namaa ta'a, gaachana namaa ta'a soomni. لقوله صلى الله عليه وسلم شباب قبات دبسني رسول الله يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. سيدك يا شباب الحمد لله. ومن خير ما نستعمل. كاف زمانه قراتي دينه قراتي كريتو جارسدي بڑے شباب بصیرت کے نو كيف تجو سياسة بتجارة نكاري تقول يا سلام أكثر كذا بريء كذا أما كان شباب بصيرة تسكرة كانوا واضح ما كانوا سلام سلام خناف يا معشر الشباب يا أمة الرسول أكيد إسلام رانا فوتي من جاي في حالي تولي كودا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه قوة ترككم أبو هم ترككم أبو غريب سانا من صبر سيسوق متابعات وراء غافة كان مالي الصبر ولا تغاچنا ولا فعليه الصوم صوم في الدور خمس سنين صوم ويا كل سنين كل أفريق كل شني يوم در صوم سنة بريدة جاتي ويا كم جاتي ويا كل توكو بريدة راجع صوم سنة namni sooma sunnaa bareedaa qabatee harkaa qaba jedhe ji'atti guyyaa 11 qabaa jira. Nina dhaqaa guyyaa 11 sana walumaa dhaqa. Ji'a tokko keessa torbaan meeqa jira? Torbaan afur keessa khamisaa fi isniina jira. Meeqa arganna keessa? 8 arganne. Hayyee ji'a keessa guyyaa 13, 14, 15 ayyaamul biid jechaadha. Namni ayyaamul biidii soome akka nama waggaa soomee jechaa jira. Ayyaamul biiduma yoo soome maal yaa Rabbi akkamitti guyyaa tokko 10 si dhaqqaba. Alhasanatu bi'ashri amsaalihaa guyyaa tokko 10 si dhaqqaba. Guyyaa 2 soomtu 20, guyyaa 3 soomtu meeqa ta'e? 30. Ji'a tokko ati 30 soomtee guyyaa 3 soomte. Amma Rabbi tolmaa nu kennu ka'e bara. Laafisee toluma sitti kan jedhamu dhiyaatee jira. Suma jiraachuu kan jechuu barbaada. Tolumaan kun Allahu Akbar. Ar-Rahmaan Ar-Rahiim. Rabbi akkanaan. Kanaaf torbaan agartee afran keessatti guyyaa 8 qabna. Sadeenitti ji'a irraa agartee guyyaa 13 kaafaa darbaa. Halkan adii guyyaa adiidha. Maal jennaan galgalli kookana 13 jiini guutummaa. 14 illee guutuu. 15 illee galgala qabee amma gannamaa jechuudha. Halkan sadeen kana yoo guyyaa isaa soomte guyyaa meeqa ta'a? 11 ta'e. Soomni bareedaan sunnaa gaafa Arafaan dhufeefaa yookaan Ashuuraan dhufe ziyaadaa siif haa ta'u malee akki. Gartee permanent days yookaan gartee guyyaan ji'oowwanii 11 gartee namarraa dhabamuu qabdu akka sunnaatti yoo sooma barta. Akka salaataatti hoo guyyaatti 12 dhabuu qabdu. Man sallaa lillaahi, namni guyyaatti salaate Rabbii isaatiif raka'aa 12, jannata kenneefii ka'eetiin jannata keessatti fooqii isaa ijaaraa jira. Raka'aa 2 zuhrii dura naa qaba. Raka'aa 2 zuhrii dura naa qaba. Raka'aa 4 zuhrii booda naa qaba. Raka'aa 2 magriiba booda, raka'aa 2 ishaa booda, meeqa gal? 12. Yoo fadlii biraatti dabaladhe hoo? Badhaasa biraatu jira yoo dabaladhe hoo? Maali sun? Man sallaa qabla zuhri arba'an wa ba'daha arba'an. Namni zuhrii dura afur salaate, zuhrii boodallee afur salaate, waggaa 70 ibiddarraa Rabbi isa fageessa. Du'aa'ii biraa immoo yoo sii daballe hoo? Ati waggaa 444 jirta amma. Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam si bira dhaabattee sii kadhatu ni beekta. Du'aa'ii ergamaa Rabbii. Rahima Allahu imra'an. Rabbi rahmata isaa godhu namicha sana jedha. Namichi sun si ta'uu barbaada. Si ta'ullee qooda qabda, hiree qabda, bana dabare. Rahima Allahu imra'an. Yaa Rabbi, rahmata naa godhe namicha sana. Yaa Rabbi, namicha kam laata? Sallaa qabda al-asri arba'a. Asrii dura nama afur naa salaat. Yaa Rabbi, rahmata naa godhe. Yoo du'aa Rasuulaa barbaadis kunoo. Kun asuma kunoo. Asrii dura afur si darbe. Yoo ibidda irraa 70 fagaatu feete hoo? Zuurii dura afur, zuurii booda afur si darbe. Rabbi nuu fayyaa lakkaa'amee dhume kan gabaabni darbe sii kennu. Afur yoo daqiiqaa 3 keessatti goote bara. Bara kana si rakkisa. Sunuu chaarjii fayyaa keetii bara. Way shari'aa Rabbii kana. Namni tokko yoo safara deemee jira, Rasuula Rabbi alayhi salaam. Asii kaatee Addis Ababa. Shaagala dhaqee meeshaa barbaadaa, markaatoo olii gadi fiidaa bittaa. Jimmatti garuu rakaa 11 kan 12 kan keetii fi guyyaa 11 keessa soomaatii fi salaatas ni eeggatta Jimmatti. Biyya kee. Addis Ababaa deemte, Harar deemte, Baale deemte, Suudii deemte, eessa biraa deemte. Musaafiraa mi'ee amma inni musaafiraa waa inni biyyatti hojjetu naa katabaa fi qalamii kitaabatiin ijaarame. Allahu Akbar. Gaadee immoo dhukkubsate asuma Jimmatti. Kaleessa namichi fayyaa qabaa, fayyaa isaatiin na dura dhaabbataa ture. Adda immoo qadara kiyyatti bu'ee hin dhukkuba. Kana miidhaa bira naa katabaa. Abboo Rabbulaa Aalamiin. Namatu ofitti ilaalu malee dhugaa yoo achi ilaalu gabaa dhukkubaa Rabbi. Kanaaf as-sawmu junnah min ash-shahwa. Yoo shahwaa waan ofitti kuttuu barbaadde sooma jabeeffadhu. Maaliif jennaan, fa-innahu aghaddu lil-basari, ija keellee gassii qaba, wa ahsanu lil-farji, qaama kee saalaatillee qulqullinaan sii tiksa. Kanaaf Rabbiin sifaata warra jannata seenuu dura jannata argatuu keessatti osoo ibiddi jismii isaanii hin tuqin maal jedhee ka'e? Qad aflaha al-mu'minuuna alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun walladhiina hum 'anil laghwi mu'riduun walladhiina hum lizzakaati faa'iluun walladhiina hum lifuruujihim haafizuun illaa 'alaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum ghayru maluumiin. Walladhiina hum lifuruujihim haafizuun. Warri dhugumaan mu'mina ta'ee, mu'mina ta'ee, mu'mina ta'ee Rabbi ragaa ba'eef qad jedhee bara. Dhugumaan wallaahi aflaha, milkaa'e barjee Rabbi milkii kennutu akkana jira bara. Kanaaf siin kiyyaaf kan kee shakkii qaba. Ka milkii qulfii si harkaa qabu bash sitti godhuu danda'utu kakatan wallaahi qad aflaha mu'min. Yaa Rabbi, mu'mina isaan qabsu alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uun. Salaata keessa ana malee waa tokko isaan keessa jiru. Qalbii isaanii keessa nam tokko bakka qabu jira nama. Sodaa Faatihaa keessa galtee jiran. Subhaana Rabbiyal Aziim. Ee wallahi dhugumaan subhaana Rabbiyal Aziim. Sami Allahu liman hamda. Na'am, sami Allahu liman hamda. Nama isa faarse Rabbi dhaga'ee, guddinni kan kee, olaantummaan kan kee, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Bahara khayrii kanaa daakuu jirta. Yoom nafsiyyaa sheexaanii akka adda dhufu. Maal? Yeroo daqiiqaa xiqqoo tana ati Rabbii wajjin maqoo baatee jannata fuutu, qulfii milkii fuutu, kakuu Rabbii san keessaa qooda argattullee sheexaanni hayaata kee keessa qooda argachuu qaba. Kanaaf mu'mina gartee akkasitti faarfame san sifaata isaa keessaa tokko maal? Walladiina hum lifuruujihim haafizuun. Warra gartee farjii isaanii, qaama isaanii saalaa harama irraa tikfatan. Intalli Abu Sufyaan Hindi ka jedhan kan yeroo Hamzaa nyaatte sun Rabbi rahmata isaatiin isiin harkatee islaamte. فأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يبايع النساء. Akkuma dhiira ahdii dhiiraatiin ahdii seensisu, dubartoota illee ahdii irraa fuudha bighayri musaafaha, osoo dubartii harkaan hin qaban. Akka dhiiraa harkaan qabatee ahdii irraa fuudhu san dubartii harkaan hin qabatan. Ergamaan jama'aan dubartii dhufanii ahdii fuuchuudhaa teenyaan achuma ta'a jedhee ahdii irraa fuudha. Ahdiin Rabbi isinirra kaa'e akka gartanii hin hanne, akka hin sobne, akka zinaan goone jedhee aayatoonni san itti qare. Laa ya'tiina bifahishatin, aayatoonni sani bayna arjulihinna wa aydihinna wa arjulihinna jechuudha. Jennaan isii kaafiraa amma shahaadaa qabattetu maal jette beekta? Aadaan gaarii akka ni bareedu. Asuma dhaabadha ergamaa Rabbi jechuudha. Asas jechuudha, intalli bilisaa zinaa ni gooti. Zinaa waan qoshaashaa miti. Amma islaama yoo amma islaama. Intalli bilisaa yoo garbittii taate sarraatinyaa nama hundatutti kufaa deema, isinis kufaa tumadha. Sarraatinyaa diimaa qaba. Bilisni birmaduun akkami zinaa gooti? Ee, tokko tokko numa jirti, kanaaf rabbi buusee jira. Ina ajaa'ibdi. Birmaduun bilistittii qulqulluu abbaa fi haadha halaalaa irra dhalatte akkam zinaa gooti? Ajaa'iba rabbii kanaa jette bara. Waan nama ajaa'iba. Gaafa zamanni walitti laaqame kana se'e dura waa wayyaa jira, hattaa min al-kafara mata kafaraa. Kanaaf namni gartanii qaama isaa saalaa eeggate qulqullina kana Rabbiin gartee guyyaa qiyaamaa ibidda irraa isa tiksa. Akkasuma soomni sabiilu najaati, karaa ibidda irraa najaa ittiin bahanu. روى الإمام النسائي بسند صحيح عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: يا رسول الله، haaluma gartee ibiddaa kana sodaatee gorsi dheeraan kun dubbatamee jennaan, murnii bi amrin yanfa'uni, amrii ajaa'ibaa kana fayyadu duniyaa fi akhiraa ibidda irraa na fayyadu mee naa himaa. Addanuma bara namuu beektaa bakka bakka nama maxxanti. قال صلى الله عليه وسلم: عليك بالصوم فإنه لا عدل له، وفي رواية فإنه لا مثل له. صومنا كفر جبان وما ربي جالت ibidda irraa fagaatu fedha, soomana qaban waan sooma fakkaatu ibidda irraa nama fageessu garree sooma jaarsa shafi'aa namaa ta'u yawma alqiyaama. Yaa Rabbi nu taasisa. بل خصص الله تبارك وتعالى بابا من ابواب جناته بهذا اسم الصوم بصفة يشابهه. Rabbiin khaasii godheeyyuu barrii tokko barrii 80 keessaa ka jannataa khaasii soomanaaf kennu. Baabu Rayyaan jedhama maqaan isaa. Baabu Rayyaan. Meelaa Rabbi kan akkanni waa himuu beeku, akkanni waa maqaa baasuu beeku. Baabu Rayyaan maal jechuudha? Barrii dheebuu nama baasuu jedhu. Egaa nama soomee dheebuu. Bakka isaanitti fatara qopheessee jiran. Gaaf tokko Bilaal sooma qaba. Rasuula Rabbii yaadee boo'a. Rasuula Rabbii yaadee boo'ee bakkuma boo'e sanitti muugee. Muugee innaan ergamaa Rabbii dhufanii, "Bilaal, sooma qabdaa mi'aarree fatiriif si eegaa irraa Rabbii godhe" jedhe. Bilaal kiyya osoo fatarii du'e bara. Waaman kaa fatarii waaman deeme bara. Allah. قال صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون، ورسول تجسين يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم. جرى من الإبراهيم سيد الرجل أين الصائمون؟ سورة الجيس. Warri Rabbii jecha dhugumaan soomtan koottaa qabeessa jirtanii jedhamanii waamanii jedhamanii. Fayaquumuuna, warri Rabbii jechi soome ol ka'eeti shillimaata isaanii taqabbalanii, malaayikaa shillimaata itti fanniftee mormatti fannifatanii baajii isaanii jannata seenan. Hogguu isaan seenanii jiran ughliqa alayhim duunahum, ni cufama isaan irratti. Falam yadkhul minhum ahadun, nam tokko osoo qajeelillee achi seenuu danda'u. Soomni gartee shafa'aa namaa dhaabataa jenne akkuma amma hadiisa amma itti dabarsinee jirru Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Sooma dhugaa yoo harka qabaate, akkasuma Qur'aana Rabbii kana yoo dhugaan ka hordoftu taate, ka Qur'aanni manatti qaqaa quufee manatti gartee buukii maal jettan daftara timirti beetii wajjin wal keessa laaqamuu baate, Qur'aanni bootaa qabaate hayaata kee keessaallee qalbii kee keessaallee. Maal jedha warri gaggaariin guddoon Rabbi isaan milkeessa? إذا أردت أن تعرف حال العبد مع ربه فانظره في كتابه. Yoo garbicha tokko haala inni Rabbii wajji eessa jira, Rabbi irraa nama Rabbi irra darbamee abaarame moo, nama la'anaa Rabbii daqiiqaa irraa itti yaadu moo nama rahmanni Rabbi itti yaadu tika Rabbii keessa jiru jechuu yoo beekuu feete, Quraana Rabbiitii wajji akkam jira laalii. Gaafa hayaanni keenya Quraana irraa one nu Rabbii hedduun isa akkasuma. Rabbi akkasuma taasisa. Amanaa Quraana. الصوم كذلك كفارة للذنوب. Soomni gartee dilii namaa araaramuu keessatti tokkoffaadha. Hadiisa Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam imaama gartanii hadiisa Huzayfaa keessatti dubbatan: فتنة الرجل في أهله وماله وجاره تكفرها الصلاة والصيام والصدقة. Fitnaa ollaa walitti hojjetu, fitnaa gartee horii kan keessatti hojjettee diin irraa of booda si haftu, saffii awwalaa si dhabsi, utuu suuqii lagattu, osoo sa'aati siitu, osoo midhaan galchitu, salaata Rabbii waqtii isaa tayyaatu argitee, yoo sooma gaariidhaaf sadaqaa gaarii qabaatte dhiiratti si qaqqabsiisa. Bakka cabxee sirraa yaate isa sii qaba. Sheekha imaamaa Makkata Mukarramaa kan waggaa 30 meeqa Kaabaa Rabbii jala dhaabatee salaachise maal dhaggeegaa tokko muhaadaraa keessatti ajaa'iba nama saalihaa sahaabota irraa dhaga'ame keessa salaata ishaatu jamaa'aadhaan dabree. Salaanni ishaa jama'aa gartee inni eeggatu tartiiba qabdee wanni eeggatan kun jalan Rabbi nu haa milkeessu. Salaata jama'aa argattee raka'aa duraallee argattee imaamis jedha rukuu argani wanni guddaan si dabruu jira. Laali kana salaata isaa qaqqabatee takbiirata ihraamii yeroo imaamni Allahu akbar jedhee salaata hidhatu hin qaqqabanne, barriirra jira ofii gadi jennaan dhiira namichi nama collicha akka takbiiraan isa dabartee waa guddaa dhabe waan beekuuf, wallahi ani numa badee mi'aadhu maali galee salaamataa bichaa mana jira manaati waan nyaannee waa dhaqatu banaan bu'eema eenyu wal laata isaa cinqamtesi eega wantaatee baata salaata ishaa mihraaba ofii seene mana keessatti dhiirri bakka itti salaatu qabdi bara mihraaba qabaa mana ofii keessatti akka waan namni jedhamee keessatti maali halkan sana raka'aa 100 salaatee utuu subiin hin salaateen hin azaalamin xiqqoo dadhabee isheen dhufeera. Maal argame jamanaama keessa? Rasuula Rabbiitii fi sallallahu alaihi wasallam. Sahaabota isaatii fi warra garii yada inni ishaa jama'aa waliin salaatetu Rasuula Rabbiitii wajji harka wal qabatee yaa fuuldura isaa. Akkoo ani sana qabachuudhaan qaba jedhee fiiga namichi jarri sun deema ofiitiin fiiga harka dugdara kaatee akka guutattan. Isaa hurkee dadhabee qaqqabu of arginaan tokko jara keessaa millatee akka inni fiigu argee, yaa obboleessa kiyyaa jee, annan fiiga isin suuta deemtanii maal malli kiyya akkamittan isin qaqqabaa jennaan, eda takbiiratal ihraam sin dabarre akkamii irra qabdani. Sheekni ofiitti dabalee waan jee ammummaan inni ijaan jara argeeru amma ittiin rakaa 100 bakka buufatisanii. Sila rakaa 100 bakka buufachuu baate jarumaa inni ijaan jara buna fakkaatan. Akkamis takbiiraan na dabaree rakaa 100 salaate qadaa. Rakaa 100 sunnaadhaa bara. Takbiiraan isa dabre ishaadhaa bara. Ofii jamaa dhaqqabate rakaan duraatuun dabare takbiiraa bicha Faatihaa walakkaa irratti dhufe. Yaa jara meeraa dubbii. Nu salaata meeqaan nu dabraa jira. Fayyaa salaatichaa. Jama'aanis nama Rabbi rahmata godheetu jamaa salaataa jira. Suma kaartoon irratti dib jenneetuma baaraddaatti salaatu kanaahu akkatti salaataa jedhu simbira naafata. Kanaaf Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam, "Man saama Ramadaana iimaana wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi." Namni gartee sooma Ramadaanaa sooman, Rabbi kiyya irra ajira argadha jedhee dhuguma dhugitti fi Rabbiif of qabee soome, wa ihtisaaban galata Rabbi irraa eeggataa, ghufira lahu maa taqaddama min dhanbi, dilii isaa irraa waan Rabbi isaa araaramu argataa. Ni araarama Rabbiin guddaa subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu soomni kaffaara, salaanni kaffaara, yaani dilii nama irraa buusa jechuudha. Qaala sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbi maal jedha? As-salawaatul khamsu, salaanni shanan isin waqtii eeggattanii salaatan, wal-jum'atu ila jum'a, jumaan isin tartiiba isaa haqa isaa guuttanii dhuftanii jam'aan salaattan, wa ramadaanu ila ramadaan, ramadaana kana soomtanii inni amata hamma dhufutti, mukaffiraatun maa baynahunna idha ijtunibatil kabaa'ir. Waan jidduu kana jiru Rabbi xaragee sii qulqulleessaa, sharxii ati gurguddaa maasiyaa irraa hojjata. Maasiyaa gurguddaa Rabbi ahdii seentee irraa fagaatte, isii fiddiqee sirra harcaa, isii milluufaa, isii gartee beektaa osoo hin beekin farankaa nama harkaa fuutuu ajnabiyyaatti buute faa, isii karaa gabaa keessa bishiishee keessa osoo hin beekin walitti rigattan faa argite, isii ijaan waa gartee akkanatti gootee ijaan waa cabsite faa, wama xixiqqoo kana sirra harcaatu Rabbiin jumaaf jumaa jidduu jumaa eeggatta, jamaa eeggatta, sooma eeggatta. Soomni irraa hamma sooma jidduu kana, jumaa irraa hamma jumaa kaanii, salaata subii irraa hamma zuurii, zuurii irraa hamma asrii, asrii irraa hamma magriba, magriba irraa hamma ishaa, Rabbii waa jidduu kanaa siif haqaa jira. Laakiin shartii wannan kana hunda si haqee fi si qulqulleessu yoo ati isa gurguddaa irraa naa fagaatte. An gurguddaa fi biyyoon waan malee akka qaraame jedha. Marhaba. طيب soomni gartee duuba sa'aadatun fi daarayni, biyya lamaanittuu milkii qaba. Maaliif jennaan, Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, "Lissaa'imi farhataan," namni soomu gammachuu lama qabaa jedha biyya lachuutu. Har'a gammachuu yeroo hatamu sooma isaa nagaan geggeeffate, alhamdulillah, bara jiran ibaadaa nama kan nagaan gaggeeffattee keessaa bahuu bara waan jiru. Sooma kana Rabbi si qabachiise. Waggaa kan dabre nama meeqa wajji sooma? Qaama nu jira. Amma immoo Rabbi alhamdulillah waliin soomuu jira. Nama amma fixatee du'uu fi nama waggaa kaan osoo dhaqqabin dabrullee sinumatu kataa'ee hafee fi ka keessaa hafe sintu argu jira. Yeroo faxaru gammadu, ka yeroo jazaan isaa guyyaa qiyaamaa kafalamuuf itti gammadu. Namni dhugumaan dalagaa tolchee dalage yeroo damooza fudhatu ruuhii isaa galfataa bara osoo dhageenyaatiin. Hojjetee tolchee namicha samaanaa isaa ofirraa buuse, rizqii isaa halaalas argata. Akkasuma namichi Rabbiif salaate, Rabbiif soome, Rabbiif sadaqa, ka Rabbiif hoogganame, seera Rabbiitti bule, kottu jannaa yoo seeni jedhan, "Udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin" jedhanii malaayikaan dhaabatee as jaabii seensisa. "Kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fil ayyaamil khaaliya" jedhama. Gammachuu isaanitti dhaga'ama. Gammachuu akkasii Rabbi isinitti haa godhu. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam, "Lakhaluufu fami saa'imi atyabu inda Allah min riihil misk." Qarana yookaan hafuurri xiqqoon sababaa soomaatiin afaan kee irraa baatu, kayoo silaa funyaan namaa dhooftu namatti hin tolle sun, Rabbi biratti maal taatee si eegdi? Shittoo caalutti qayyare Rabbi siin eegu. Guyyaa qiyaamaa. Eenyuuf beeloftee afaan si qayyara bisira? Rabbul Aalamiin. Rabbii jazaa namaa ammatti kana deebii danda'a. Isatti soomte qofaatti sii kaffalaa jira. Isa afaan kan kiyyaa jaahillee qofaatti kaffala. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi, jazaa gaarii si yaa kaffala. Imaana gaarii Rabbi nutti haa. Imaana hayaata namaa bareechee jiruu namaa mi'eessu sana Rabbi isinitti haa godhu.